maqaabbaatti kan ilmaatti kan afuura qulqulluuttis sadan waaqayyo tokko ayyaanni gooftaa keenyaa yesus kiristoos hunduma keessan wajjina ta'u warri sagalee kana dhaggeeffattan hundumti keessan laphee keessan banaati yaada keessan afuura keessa gashaa laphee keessan waaqayyoof kennaa sammuu keessan waaqayyoo bitu afurri waaqayyoo bitu waaqayyo waan haaraa hojjeta guyyaarra sagalee san waaqayyo waan dinqii jireenya keessatti hojjeta sagalee waaqayyo jireenya keessanii wajjin yeroo olii galuu waan haaraatu jireenya keessa keessatti uumama waaqayyoof galanna ta'u isa dura garuu kadhannee gara dubbii waaqayyo bukkeedhaan yaa waaqayyo galanni fulfinni guddaan sifa ta'u sagalee maqaa yesus kiristoos hin nutti dubbadhu sagalee olii waaqarraa sagalee jecha kee maqaa yesus hin nutti dubbadhu gurra si dhaggeeffatu nuu kenna qulqulloonni maqaa yesus hin si haa dhaggeeffatan akka isaan hubataniif sammuu isaanii banameef baneef jedhee akkuma barreeffame maqaa yesus hin sammuun qulqullootaa kan baname ta'u yaanni isaanii kan baname ta'u yaanni isaanii gara kee duwwaa ilaalu waan haaraa hojjedhu waan dinqisiisaa hojjedhu afurri kee nutta dubbatu afurri kee nu wajjina ta'u waan dinqisiisaa hojjedhu sagalee kee sagalee isaa argee fayyisi akkuma jedhu sagalee kee argii nu fayyisi sagalee kee argii saba kee fayyisi warra kan sagalee kee kana dhaggeeffatan seenaan isaanii kan jijjiirame ta'u waan itti fayyan maqaa yesuusii na qabaatani kana waan gootu bara baraan galatoomi ulfinni kee duwwaa na mul'atu aangoon kee duwwaa na mul'atu dandeettiin kee duwwaa na mul'atu maqaa isaatti nu jaallatte kiristoos yesuus jette ameen. Waaqayyoof galanna ta'u warra seentan maqaa isaa na eebbisu. Sagalee waaqayyoo macaafa Ermiyaas raajichaa boqonnaa 46 lakkoofsa 27 amma 28 The book of the prophet Jeremiah chapter 46 verse 27 and 28. Maqaa Yesuus Kiristoos hin dubbise. Yaa garboota koo yaa sanyii Yaaqoob hin sodaatinaa. Yaa saba Israa'el hin na'inaa. An kunoo biyya fagoodhaa isin nan fidaa sanyii keessanis iddoo isin itti booji'aman nan baasa. Sanyiin Yaaqoob achitti deebi'anii birraa malee nagaatti hin jiraatu kan isaan sodaachisus hin jiru. Yaa garboota koo yaa sanyii Yaaqoob ansinii wajjin waan hin jiruuf hin sodaatinaa. Saba warreen kees isin tamsaase hundumaa nan balleessa. Isiniin garuu qajeelummaadhaan adabaan deebisee malee raawwadhee isin hin balleessu. Isin adabuu garuu hin dhiisu. Jedhee kana waaqayyootu dubbata. Kana waaqayyoo saba isaaf dubbata. Waaqayyoof galanna ta'u. Baraaf yeroo keessatti waaqayyoo saba isaaf hin dubbata. Arraa yaabbuleessaa yaabbuleetti nama siif dubbata dhabdee nama siif dhugaa ba'uu dhabdee waaqayyoo siif dubbata. Waaqayyoo saba isaaf hin dubbata. Ameen. Waaqayyoo siif hin dubbata. Namni yoo si dubbatuu baateeyyuu namni si bukkee dhaabachuu yoo dideeyyuu waaqayyo siif dubbata. Ameen. Waaqayyo saba isaaf hin dubbata. Sagaleen guyyaarraa ergaan guyyaarraa maalii waaqayyo saba isaaf hin dubbata. Ameen. Waaqayyo siif hin dubbata. Dabalaa taanaan waaqayyo dabalaaf hin dubbata. Amantii taanaan waaqayyo amantiif hin dubbata. Caaltuu taanaan waaqayyoo caaltuuf hin dubbata. Magarsaa taanaan waaqayyoo magarsaaf hin dubbata. Waaqayyoof galanna ta'u. Waaqayyoo saba isaaf hin dubbata. Maalittiin jedhee yaa garboota koo yaa sanyii Yaaqoob hin sodaatinaa jedhe. Ameen. Maaliif hin sodaatinaa jedhe beektu? Jarri kunii qe'ee isaanii irraa booji'amanii eessa dhaqan beektu? Mana isaanii sootoo irraati. Sababii cubbuu isaaniif sababii irra darbaa isaaniif jedhanii eessatti booji'amanii turanii
Babylon itu ogah terbatama wakil samboji setur. Kanafi suratanilu, era bukaanilu, amantisan era bukaanilu, wanita tu era bukaanilu, biyor magis seturan, biyor magis. Edon jalan tenturan jatir, siapa mat? Garu wakil mana tinjere? Hins suratan aja. Kiron duma, samni wakil jasaya ni tayu abdinjera curada. Hins suratan aja. Samni sun main ni, rola wakil aku wujud tiru. Kiron duma sodam kamar famir. Sodak esen jirata, kanine timar famis sodaran. Garu wakil yo, sodak cusa basakan arge, sodak turfa ulfatna. Sudah sabah wakaiya sabah sahkan lagi wakomar tinjirin sabah sanan, hence sudah tin ajar, amin. Sudah tin ajar sewakau sabah sahdi, sudah tin jah sabah sahdi wakai orang tua, sabah sah ini dubbat wakai, wakau sih dubbat ha, nama Yusuf dubbat curi dulu, nama wakai Yusuf mana nama dubbat tinjiru, wakai dubbat, wakau sih dubbat, abakah Abukatu yor abdayu abukatu unke wakayyor. Kan sif dubbat wakayyor. Namina abdubbat churi de. Namina bukhe gurru de njerin. Kan sif dubbat hundu maa chal. Kan sif dubbat nama bilen ni tol babiya lafakhan jirru kan chalur. Amen. Nusuratina jen. Nusuratina kan jiru sagalen kuni. Jechiku ni al ibbasa dib jatami shan. Yokin jatami jatami barret famir. Malif wakayyo sabasa. Akan suratum berbar. Ergi wak ergi Adam, Eden jannat kesa, jannat Eden kesa ti. Erga be bodde sodan kamar famen. Ulla sargat e bodde main ni sodat. Cubun malgora ulla nama busacur. Cubun orang tu makan ni sodat kesa jiratukur. Sabu sodat e wak omajerin suratina jerin. In suratina. Ya sabar sahaja, hendaknya ini aja lewakai. Sora kesi sekanjira sabar sahaja lewakai. Nasu kesi sekanjira sabar sahaja lewakai macam hendaknya injet. Arus nasu kesi sekanjirt. Sora agar agar kesi sekanjirt. Lewakai yang sora hatin sinjir. Lewakai yang nain sinjir. Ini lapai kerg. Ini beru kerg. Beracu kerg. Sora kerni baru lewakai macam sinjir. Hin suratin jen, wakai rondo masa masa, kan dubbatu dah. Sabasan wajar wakai yo hin suratin jen, wakai yo sabasa hin suratin jen cuci alat. Sabasa wakai rondo mah jechen ni kau mal betu hin suratin hin mainir. Rondo mah wakai yo sabasa bi jechakan apa? Jechak wakai yo sabasa jalatu hin suratin hin main jen sejarul. Sanyi ke sana si dosen bojam ten kesas nampasat, acchi ke samba na yani yaran ni. Rotok orang itu khusus ada nain wan payi nu nutup fakatu. Gadubu nain wan ulban nutup fakatu. Liki nurujiran nan, liki ke samba nu nutup fakatu. Bojam nan, wanta normal itu debu nutup fakatu. Digam nan, wanta jarak nu nutup fakatu. Karena ramagnen nan wanita kerat ini baru nutup fakat. Garusah galai wakaiyo, kalatti kan amal jah cajram. At beramalai naga ninjrat tay. Beri, soda cun ke afir wakai. Bay beri, naun ke afu afir. Beri beracun ke afir, beramalai ninjrat tay. Beracu malah injirat tay. Apa malah jenis? Boju ke sasimba saya lewakai. Amin? Arah yang wakai, arah yang namota wakai yo. Orang boju ke sajirat tan. Wakau boju ke sasimba. Atau betul ni bayang jenis lah. Wakau simba sa. Akata tu wakau nama bas. Enyu toko bukain dandom. Enyu toko bukai. Wah, yada wakau enyu toko orang bukai gaun dandom. Yang ada wakai ini tak korai bukai kerundan do. Yang ni wakai yo samu kenyanol. Yang ni wakai yo ada kenyanol. Jecu wakai yo jecu kenyanol. Wakai yo malgora boju ke sasimba sair.
haala garaa garaan kan booji'amte. Kana booddee jireenyatti hanqoo baqa dhumeera. Jireenyatti deebi'uu hin danda'u, sichi nama hin ta'u, sichi normaalii hin ta'u, sichi sirrii hin ta'u kan jettee yaadduma dhiyeeyyudha. Waaqayyo sirriitti si deebisa. Waaqayyo hin danda'a. Yoo diigamte yoo akkati jiraatantu godha Waaqayyo. Inni si diige si ijaara. Inni si jisse si dhaaba. Inni si rukkabsiichise si fayyisas. Ameen. Inni si xinneesse si guddisuus hin danda'a. Inni si laaffise si jabeessuus hin danda'a. Ameen. Yoo laafte iyyuu Waaqayyo si jabeessa. Yoo beelafte iyyuu Waaqayyo si quubsa. Yoo daara dhabde iyyuu Waaqayyo daara si baasa. Yoo millatamuu dhabde iyyuu Waaqayyo si millata. Yesus gooftaadha. Yaa garboota kweera. Yaa sanyii Yaaqoob isin wajjin waan jiruuf hin sodaatina jedha. Waaqoo maaliif saba sana hin sodaatina jedha. Anatu sin duukaa jira jechuusaati Waaqayyo. Waaqoo si duukaa jira annaan hin sodaatin sin jedha. Yeroo baay'ee garuu tumu Waaqoo nu duukaa jiru taatu sodaanna. Waaqayyo maal sin jedha? Ituu na qabattee jirtu hin sodaatin jedha. Iyyaasuudhaan maal jedhan sabni Israa'el? Inni Musee duukaa ture si duukaa ta'u malee. Inni Musee duukaa hojjechaa ture si duukaa hojjetu malee. Wanta jette hin goona jedhan. Haalleluuyaa. Waaqayyo si duukaa ta'u. Waaqayyo si duukaa taanaan hin sodaatin. Haala rakkisaa keessatti dukkana limixii keessatti Waaqayyo ifa guddaa si baasa. Gadda keessatti Waaqayyo gammachuu guddaa si baasa. Yoo gaddite iyyuu Waaqayyo si jajjabeessa. Yoo laafte iyyuu Waaqayyo si jajjabeessa. Yoo boosse iyyuu Waaqayyo imimmaan ija kee irraa haqa. Seenaa kee Waaqayyo hin jijjiira. Waaqayyo hin danda'a. Haleluuyaa. Yesus Kiristoos gooftaadha. Waaqayyo seenaa kee jijjiiruu danda'a. Waaqayyo seenaa kee jijjiiruudhaaf hin rakkatu. Salphaamatti Waaqayyo seenaa kee jijjiira. Bishaanis bokkaanis hin jiru. Duumessis hin jiru. Lafa gogaa keessa Waaqayyo bishaan burqisiisa. Ameen. Jireenya kee keessaa mee? Wanti Waaqayyo mijatu jiraachuu dhiisuu danda'a. Waan gaarii godhu mijachuu dhiisuu danda'a. Waaqayyo garuu lafa gogaa kee keessaa jireenya keessa gogaa ta'e. Jireenya keessa waa'ee baasuu hiddeessa achi keessa Waaqayyo maal godha beektu? Waan gaarii burqisiisa Waaqayyo. Bokkaan jireenyi keenya bokkaan fichisiisuu hin dandeenye. Jireenyi keenya duumessa fichisiisuu hin dandeenye keessaa Waaqayyo maal godha? Jireenya keessa onaa sana keessaa Waaqayyo waan gaarii burqisiisuu danda'a. Haalleluuyaa. Hin danda'a Waaqayyo. Iyyasuus hin danda'a. Iyyasuus inni sirratti moo hin danda'a. Hin sodaatin. Bitaaf mirga kee ilaaltee haala keessa jiraattu ilaaltee dhukkuba argite hin sodaatin. Maaliif Waaqayyo si duukaa jira? Haalleluuyaa. Waaqayyo saba isaaf yeroo hundumaa maal jechuu jaallata? Hin sodaatin. Garbicha koo jechuu jaallata. Garbittii koo jedha Waaqayyo. Yoo namni maqaa marartoodhaan si waamuu dideyyuu. Yoo namni si jibbeyyuu Waaqayyo si jibbu. Waaqayyo kan inni si jaallate. Jaalala bara baraatiin. Jaalala bara baraatiin. Waaqayyo kan inni si hawwate. Hawwata bara baraatiin. Haalleluuyaa. Waaqayyo kan inni si jaallate bara bara. Jaalala bara baraati. Jaalala isa dhuma hin qabneen si jaallateera. Israa'el duwwaa jaallate miti Waaqayyo. Warra Kiristoosiin filatan hunduma isaanii jaallateera. Waaqayyo biyya lafaa akkasumaan jaallateera. Amma nama isaa kennutti Waaqayyo maal jedha? Biyya lafaa akkasumatti jaallateera jedha. Waaqayyo si jaallateera. Yaa biyya lafaa Waaqayyo si jaallateera. Haalleluuyaa. Waaqayyo saba isaan jaallata. Yoo namni si jibbeeyyee Waaqayyo si jibbu. Osoo namni walitti taane si jibbeeyyee Waaqayyo. Baqa namni baay'een si jibbeera jedhee
narra de min jer waqay si jallata haleluya yona misit kayu waqayo si bulala haleluya waqayo sasidura bitmay waqayo si debisa kan sidura diga memal waqayo dot debisa amen in dora khate mal waqayo dot debisa fayan dora khate dot debisa waqayo One fere waqayo sirresu danda yes hubanna waqayo enyu ta qorate bukke gaundendo waqayo sena ke jijjira amen humna abjebinam mitin afura ko tim malere waqayo amen ya zarubabel je humna abjebinam mitin yes tullu nguddan gud mali je lafo olin kitte sere waqayo haleluya waqayo tullu ol kitte sunni beku tullu ol kitte sunni beku waqayo martin jere dirre ol kitte taaden amen nan sirre sajer amen haleluya humna jabiran sitin fakatin jere afura khoti mareyer amen not by power yes haleluya nor by mighty is but by my spirit amen humna jabiran miti afura khotin malaje amen haleluya waqayo senage jijjir waqayo sede kamayu wangare tisbidur abjere sabo ajejemudilan sabo minci namas waqayo nadab isane ngaru uma barabaran isan adabachu sabo sagaru waqayo adabanni adab murtaran sabo sadab akane debu akan jirenyar gatu sabo war israilin dinasan ititan war sabo waqayo dinatan garu waqayo rawote kabalessu sagarensa markane sedo karat waqayo sabo sagaru ekam satna man waqayo waqayo wamurasat ari waqayo romurasaf garu arjumman sabarabaran amen arjumman waqayyo arari waqayyo jirenya barabaran amen arari waqayyo garumma waqayyo sif barabaran amen dekam si waqayyo garu yero murasaf innis sirresuraf bakka jirenya keto shuraf akato bilaltu akato jirenya rgattu akato dagagdu Boring kan nimbarnef sika siada ba male waqayyo katti baddum miti amen yo siada ba waqayyo si jibbe miti garagari takkatru futur abjereti kanaf ararri waqayyo garu wandu maracal amen arara san smarsera waqay ayyana san smarsera kanaf in sodatin hinnein waqayyo su dukha anjiruf harara kisake se yo jiratteyu waqayyo se gargara enne kana garu moti waqab lafat amen ubertinga yetobot waqayo tikkelen guddana taw waqni kenya waqadin qe wajetu haleluya amen duris kanture ammas kanjiratu ittufu bekan barabarat yesus kristos gofta amen para radio tatto jete sorang bane amen haleluya amen bara ergamo tatto jete sorang bane bara kenya si ittuma bufe Humna hararan waqayyo wana rawjet amen waqayyo alqillen san gedder halli bajatan gedder halli nanno gedder waqayyo isumak innikan abrahami isiyak dukatre bedalake innikani abrahami innisiyak dukatre yakob dukatre bedalake kana ojin waqayyo dajechoda waqayyo injijiram aniyede injijiram we amen waqayyo waqan injijiram neda Haleluya. Kajere gamta kosayas. Waqayyo garu abba kenya de. Yo Abraham num beku ta yede. Israel nu rampate yede. Waqayyo garu yede abba kenya. Amen. Jesus Christos gofta. Siata kodo kono mina rampata. Payo ul fatara na mina rampata. Na mina dagat. Barbat satana du pin waqayyo kadu batu tsioni na kasjede. Yaski onjere ansin rampadwede malif jennanjere barru arka korat si chabe injere amen ejolle yadatta
namni undi gana makae baru harka sarati kanenitin tajajila jal kabu harka satin baru satin iti fula sas waya salle karufatu fula salle kainutin dikatu baru sati kana waqaye yero unduma alregorte jirachura harka itino jetura kawate sin kole sako boletiko waqayo baru harka sarati si chafate jirasin ramfat yo hadi mutashe ramfate angaru ya tsion sin ramfatu jide amen kanaf waqa nun ramfane waqa sin ramfane wanno waqa fannuti fi ya daina amen samni waqayon waqa fatu yaddo bona jede yaddo ganna jede nabdat amen yeronun dumada kan saba waqayoti gannis bonnisi yero kamittille wayna ma waqayyo da arka waqayyo da rujjeta amen galani waqayyo fataw malit betu ganna jede yo waqayyo na ma wajjin jurta e bona taw danda bona jede yo waqayyo na ma wajjin jirate mo ganna taw danda burqan gutu danda dumet sinjiru bolli bishan gutu yes kafir kantor dalias hallelujah bolli na ma waqayyo gutu amen Chuggen nama waqayyo zaitan gutu amen ganin nama waqayyo dakun gutu amen yesus kristos wanjiru jecha amen akkas jene goftan genye yesus kristos namni anatti amane jet ya an busha dire nya gara sa ke sabur kai amen lamun ne botu eden ebun injirtu ejo edwa debrarra da famiti kesu masa ke sabur kana ma yesus kristos in kam kana fu waqayyo kas jede ya ikom tuden sodatin jet Israel jadi injil. Malip dia betul tak sejabit an injilat. Tapi fakti dia betul sana dia bisen sih pada boji. Uke sifan dia bisa. Ibu tan sih dia bisa dompet dia betul betul mon abat tak jadi wakai. Amin. Ini bukti sih dia bisa sih abat tak jadi wakai. Ini dia ke dia bisa sih jarak jadi wakai. Amin. Sabam nisa malip dia kami sam. Malip bukti kami sam. Halau jatin. Halau wakai yo jinol bukti dar buran. Wakai orang naga udah buran. Gabu makamille namni waqayyo jol kenna darbe digamu tu jira bu qawtu jira daru waqayyo saba kana kana jaren debise akkay jaa amen saba simidan garu ede waqayyo rawod enin balle se sin garu ede tikko abbani ilma sa kana tinitti nadab jalal abbani da ilma jalla tu ade bajara bi waqayyo da amen war waqayyo an kaban abba kaf abba male deddebinu abba abba jenne zawamanu afura abba jenu nutiba fate jira furasa yes hallelujah kanafi to yu waqayyon abba abba jenne waman jolle abban qamne akka jolle abban qamne faran qamne tikate sinin isu akka sere gofta ganye yesus kristos odduman jiru tude bien vesin putta iddon annu iddo yesus kristos jiratu akura jirra yes amen amen biyala faga narraka yeroti Garuddo Yesus Kristos diratu aku fikir. Amin. Mali goftan ke Yesus mal jere. Debien vai. Amin. Hinala da nanala de Yesus. Du era nan nan ka jere du bate ture hin ka Yesus. Nan nu ba mo jere ture Yesus finan de bedu. Amin. Ka fasi mo nu fur ateti do nu ko pesetin kes. Amin. Yes. Yo ka du sine demna. Yo ka sa du sedfa. Garuan to kojira Addo Yesus tiratu nijran. Amen. Sabam nisa Yesus inso. Amen. Sadubat ini rawat. Amen. Kanaf si ahunda kope rajir rajuk. Yerahun duma main ni kope mar rajir ranu. Kope in Kristar ma amas kope boris kope. Situ kuya situ warra ya wanti jera muncul. Leti tadi wanti jera muncul. Amas kope boris kope. Yesus inu ba. Amen. Kope rajir rajuk yerahun duma. Kristar ni toko kope rajir rajuk. Tajajilli kenya, tajajilli mfinne, gana tajajila demi. Itu ma tajajilu Yesu tu. Itu ma masi kesa, jiru Yesu sufa. Weka matula badia, hallelujah. Wow, kami kator delivesi, hallelujah. Amen. Fajas netu na aminin demi. Amen. Ya deina. Fajas netu, tu na aminin demi tan. Wanti fajafame, nigala. Amen. Gombisati galuf jerecho guftake Yesus Kristos kana dubatera gombisati ni galfa makabadin jere amen kanafi qamadi gombisati galu kesa tutoko sida anata Yesus Kristos gofta amen wanarra nurakise undi
Habakini, ibidjo isa barabara bandesa natin ni gubata. Yesus Kristos gofta. Amen. Kanafi akasera aulosimo ipinni kenya amma kunje. Rome saddet kuda saddet ratti. Ipinni kenya amma kunje gammachu sagafa sanaji wolu fakkato. Waskara bahati hallelujah. Amen. Walin fakkat walin kattat. Hayya hatula badina hallelujah hallelujah. Amen. If niobi yelvana rat ifanu tfakkate yu if ni inni gubawa qarra magalano lichagarun chaala. Amen. Mal jennani magalano lichala holichu matifa. Amen. Gana ma ifa galgala ifa. Yadon injiru Jesus Christos gofta. Amson injiru babesun injiru dumatakoni feafa hallelujah. Kanaviti lubun kurkulota lubun kristanota magala holicha sanatiyu hawa egganaitu. Kanafi magala jirenya magala holicha hawa egatu siaunda wa kayoyan nu fabais. Amen. Ayana siniti fabais. Amen. Hinnar ba jollen so babale. Kanisindi bumbo ipinni kenya harrakuni rakkinni kenya harrakuni ulfira sagafasi sagafar fusanati fijiri wanto kwalifakat kanafu jana paulos ila biila faquni mulachu ijolle waqayyo immani ekata jirya watta talapa adonia hallelujah immani kane ekata jira mulachu ijolle waqayyo harayu ko pani jiru hallelujah namne undi karaka bate jira sagale nama heddu tu wacha malit mulachu ijolle waqayyo egaj asbau ijolle waqayyo egaj alachu ijolle waqayyo egaj Har wal dan kristana garada ijolle qabti ala chuf jirt ijollen waqayyo yes hallelujah abdumiti wal dan maskiri fa adunya hallelujah en kenene stri delias ijolle baye tujra amen amen jolle rama ke sat jolle unte janna rael baye bosse rael baye bosse sabam nisa baye ijolle baye tume waqayyo garula akasettin jerra elin himbo inje amen ijakede ammanitti egije amen sagalekes boicha isie malib jennan abdin jirade amen jollen kede hinnu foden amen garajrenyat yesus kristos gofta amen kuyani yani gedera makolfat amen kuyan kadane gedera magamachut amen hundum tsani jittira amen gaddi defetu gamachu fiddo gaddis gamachu olseni jena hallelujah amen gaddi gabba gamachu nol gala amen jesus hallelujah amen. Wow amen tesralko amen wow yesus goftana amen Hallelujah. Amen. Anuma ifowali chatna targama jira. Amen. Dukkani yuta sanjiru nanno jolle waqayyo. Amen. Kana fiti jolle dukkana ilmon dukkana jolle ifaye muargani ipat. Sieda kato ko ipatani sindi pesu ni patina worra dukkara kesan abbatani jindi patina. Sieda kato ko Nami toko toko beratani nama berat jis beratin jadi tidak sembilan mana. Wow, hallelujah. Beratin deh. Siapa toko toko? Nama otak beratan gedu. Nama otak wa kayu jenin jere gedu wa irode dia bino. Nu beratani nu berat jis beratina. Yesus Kristus beratina asin injere jera. Beratin jere sabaku ede wa kayu beratin jadi. Berama lejera tadin. Berain jutu. Refacun jutu. Beracu cune. Malida. Gamana sodachu garana sodachu soda marfamu echu gababa matechu wuntina masodachu sunama marsu echu gamana swanna masodachu gamasi sakasumana asisa chiskanu marachu waqayyo garu sabasati ni birrattu birrama lejiraftai de enika fabiya biya babylon kessa asinnatna fejattu sun injiru jade waqayyo achinnatna fejattu sun jattu sun injiru jade birrama lejiraftai de amen rafi ya jolle waqayyo arralle amalle Wanti Arabiya lafa kana kesa nama wari su waheddu tu jira wanti nama rasa baye tu jira wanti nama rifachi sa baye tu jira garu dubbi waqayyo da indiratina innaina je amen ragar bingo ftake nya nun je ega akka dubbi waqayyo tawtu nu rajra jechu da
namni waaqayyo attam ta'a akka dubbii waaqayyo ta'a jechuudha. Akka dubbii waaqayyo dubbate ta'a jechuudha. Akka humni waaqayyo hojjeteef ta'a jechuudha. Kanaaf waaqayyo akkuma dubbate iyyuu dhugumaa tulluu keen lafa walqixa godhate miti. Egaa tulluuni yeroo hundumaa akkuma beennutti lafumarraa ka'ee lafa walqixa hin ta'u. Yoo maal qote malee? Yoo doozarri qote malee? Kanaafi wanti qotamu fuula kee duraa qotameeti waa hundumtuu wal siif qixxaata obboleessa koo obboleettii koo Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kanaafi inni karaa keenya wal qixxeessu nu dura jiraa ansi dura deemanne jedha Waaqayyo nu dura jiraa kanaafi yaadda'ina yaa hin sodaati yaa hin qoobinni jedha Waaqayyo akka hin sodaanneef nutti dubbate waan asiin sodaachisu waanta nu sodaachisu waan jiruuf jedhee jechuudha. Kanaafi sodaan hin jiruu jechuudha galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf jabaadha Waaqayyo isin haa eebbisu Waaqayyo dubbisaa kana nuuf haa eebbisu. Akkuma jedhetti immoo Waaqayyo amanamaadha. Akka dubbisaa kanatti akka jiraannuuf immoo Waaqayyo nuun haa gargaaru. Dubbiin kun eebbaaf jireenyaaf nuuf haa ta'u. Eebbaaf jireenyaaf isiniif haa ta'u. Guyyaa biraan gool deebinutti asuma irratti illee xumurannaati Waaqayyo isin haa eebbisu jiraadha. Eebba Abiraam, eebbi Isaaq, eebbi Yaaqoob, eebbi Yoosef, eebbi raajotaa, eebbi ergamootaa. Eebbi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, eebbi hafuura qulqulluu, eebbi kakuu haaraa, eebbi jireenya bara baraa hunduma keenya wajjin haa ta'u. Waaqayyo nu haa eegu, waaqayyo fuula isaa gara keenyatti adeemsisu, nagaas nuuf haa kennu, waaqayyo ibidda xabii nu roobu. Maqaa abbaatti, kan ilmaatti, kan hafuura qulqulluuttis sadan waaqayyo tokko oolu. Ameen.